Hatta telefoona kiyyaan narraa cufatee, Facebook kiyya cufee, waan hunda narraa cufatee, harka ifi galfatee fi deeme. Qabeenya kiyya waan nama meeqa itti lafee biyya namaa tana keessatti dalagaa barkaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Baga jiraattanii isiniin jaa, Oromotiyyaa. Alhamdulillah, irraan tana eessan jiraasi, akkan itti tures ni beeytanii, akkan keessa jirus ni beeytanii. Arraan tana immoo akkuma hiraarame sanitti hiraarsan keessaa bahee, alhamdulillah, ganda Oromoo dhaqeetiin jira. Eessan dhaqee? Mana Nasruutiin dhaqee. Nasruu gaa isin beekuun ooltaniin hin beeku, isallee nagarree amma duree jaartiin wal argee, Aashaanin wal argee, alhamdulillah. Aashaa tan akkamittiin bira dhufee? Oromoo dhabee, bas biyya bakka nan jiru tanarraa Oromoo dhabee osoon deemu, osoon araba kana hulaa irratti immoo, osoon hulaa irratti immoo, arabtittiin takka qabdee Aashaa bira na fidde. Gizee na fiddu Oromoodha kun, alhamdulillahi. Arraan tana osoniifin obboleettii tiyyan argadhe jee hedduu tokkan gammada. Obboleettii tiyya nama naa caaluun argadhe, alhamdulillah. Aashaan wallaahi akkanii fi ilmoo isii takkatti, akka obboleettii isii takka na keessummeessite. Abshir, an siifin jira. Hoo arraan tana jaarsi keessa roorrisellee an siifin jiraa. Ani Oromoodha, intala Oromooti, ani intala dhalaatiin qabaa, waan takka na biratti hin taatu naan jettee, yaani onnee na gootee, alhamdulillah. Rabbi isillee umrii haa dheeressu, ilmaan isii keessatti fayyaa itti haa ta'u. Akkasii Oromootii, alhamdulillah. Wanni hundi, wanni Rabbiin fide hundinuu, yaani alhamdulillah numa jenna. Ni beeytanii akka itti na miidhuu ture, akka inni fi yaani mana keessa itti na hiraarsuu ture. Anaa miti, isaatu ragaa fi bahaa isin harkaa turtanii. Arraan tan ammoo maaliin jaa, silaafuu galatuma Rabbi kiyya galcha, alhamdulillah. Ni jiraan uummata keenya, akkuma beekamu isin ni beeytaniis, wallollee namni takka wallola gisee wallolee yaanii haa wallolee. Akkasii Oromooti, halkan gurraacha firraa alaggannaaree kadhadheetillee, yaa obboleessi kiyya, ani intala dhalaatii biyya namaa tana keessan jira, bakkan itti deemu hin qabu, halkan hin deemu, gonaman sirraa deema, manan na deebisi jeetillee kadhadhee dadhabee, akkuma harkaa turtan sanitti huccuuti alaggannaa haree, bakka itti deemu hin qabu. Aaraa wajjin deemee dawwakellee shaararratti arabnillee wallaahi hedduu takka yaanii haa galatoomanii, uummanni biyya tanaa hedduu takka garaa namaa laafanii. Achi haa osoon deemu ganda Oromoo dhufee, alhamdulillah. Wanni hundinuu, wanni Rabbiin fide silaafuu hin ooltu. Kanaaf wanni Rabbiin nama fide silaafuu huma fudhatanii. Ani wallaahi bas hedduu takka rakkadhe mana san keessatti, hedduu takka mataan kee qonna nyaadame, namni karaa itti deemu hin qabne. Dhalaan biyya tana keessatti hedduu takka, wallaahi hedduu takka, namni nama hin qabne hedduu takka rakkata. Alhamdulillah, rakkadhee, alhamdulillah. Rakkoo san keessa ammoo bo'uuf hin deema beetin jira jeetin amma booda fudhadhee jira. Naaf innilleen ganaa ija manaabaa Rabbiin nu godhee jira, waliin agarru jeetin jira, inshaallah, Rabbi kiyya wajjin. Jiraame Oromootiyya, namni tokko biyya tana keessatti hoo nama qabaattee nama kee hin darbin, nama keetiin illee waliin lolin, nama kee qabadhu. Heerumtullee biyya tana keessatti yoo heerumtellee nama kee qabadhu. Maaliif arrabaaf ilkeen wal dhaayatte Oromoon? Namni guyyaa takka gizee wal dhabdanii honarraa deemu siin jee huccuute ala sii gad darbe, maal si dhagaa? Du'a irra wayyaa bar. Namni ilmi dhiiraa takka ka obboleettii qabu, osoo obboleettii qabu intala dhalaa fuudheef jalaa qabu takka roorrisa jechuun hedduu tokko wallaahi nama yaachisa. Waan biroo keessa nama galcha. Nan roorrisee, waa meeqa na godhee, mana na qollafee, bas akka fedhe iidaan hulaa na qollafaa, soommanaan hulaa na qollafaa. Bas karan itti deemus hin beeku anis. Hoon hin deemillee deemeetuma hin deeme mana sanii waan ta'eef, alhamdulillah, rakkoo san keessaa beetin jira. Rakkoo san keessaa bahuuf moo Oromoo arguun annaaf waan guddaadha. Maaliif Oromoodhaan waliin argu, bakki inni galu Araba keessa, Araba malee takka saahiba hin qabu, namaa hin beeku. Yoogaa Oromoo na duuba beeke, tan nan hin beekne beeke hin beekan. Bakki nan jiraadhu ganda Arabaati. Araba gabboo Arabaa wajjin jiraadha, ol seenu Araba. Sanumaafuu alirraan tana Oromoo tiyya argee hedduu takkan gammadee, hedduu takkan bas waan bas na sheeneessine jeetiin abdii qaba. Inshaallah Aashallee akka obboleettii tiyya guddootti, akka haadha tiyyatti akka wajjin jiraadhu abdiin qaba. Sanirraa kaafte immoo dhalaa teenya ta biyya Arabaa tana keessatti heerumte. Wallaahi dhiira yaani ifirraa laaluun silaa hin laaltus adda siin baatu hin beeytu. Rabbiin sin haa gargaaru. Warri nama qabdan, nama qabdanii nama bira dheeyxanii aara san bira buufattanii, yaani innillee dhufee si kabajee biraa si galfatu qab yaani qabdanii nama keessan jabeeffadhaan sinin jaa biyya namaa keessatti. Tasanirraa haftee arra YouTube isarratti hoo maaliif dhalaatta? Maal YouTube isarraa goota naan jechuun keessan hin oolu. YouTube akkuma beekamu telefoona isaa naatu harkaa qabaa gise san. Telefoona illee hin dhiisne, fudhadheen deeme, YouTube na bira jira. Akkanii fi hordoftoonni isaatilleen warri na beekulleen miyyoo sana eessa keessee, miyyoon sun eessa kuttee jehee yaani haa isalleen gaafanne, akkanuma na argitaniituma isarraa illee cal jettan. Saniifin ol beesine maree telefoona kana immoo YouTube kanallee ittiin kannu YouTube kiyyan godhadha. Dhiisee fideeme qabeenya kiyya waan nama meeqa itti laffee biyya namaa tana keessatti dalage akkasittiin dhiisee fideema. Haa dhiifatu, sanillee haajata kan qabu ana yoon fayyaa qabaadhe san caalaan fida, san caalaan argadha inshaallah. Sanumaafuu qabeenya irraa haajaan qabu immoo YouTube isaa hin kannuuf. Yoonii fi kanii fi isarra cufsisuun taa'ellee isarra cufsiisetin an irratti fayyadama inshaallah. Du'aa naa godhaadha. Yaani kana jira namni yaani gizee rakkatee waa heddullee ta'aa, waa heddullee haasaa, waan haasa'ullee waan hin dhiisullee hin beeku. Akkasuma yoon kaniif haasaan haasa'u jiru kana keessatti waan nama mufachiisullee, waan isin mufachiisallee haasee dhiifama narraa ta'aadha. Immoo wallaahi billaahi dhalaan biyya Arabaa keessatti heerumtan if eegaa. Dhiira beeytan yoo kanii fi beeytanii jiraattan, isa san yaani sirri ka beeytan taate heerumaan jiraadhaani. Maaliif kaniif hin beeyne akkanumatti itti seentee jireenya kee guutuu boohaatuma jiraatta. Wanni ati qabdu siin barakattu, wanni ati dalaydu siin barakattu. Maaliif gizee hunda ol seena yaahi, ol seena booksii, ol seena yaani akkuma fedhe si godheeti jiraattaa jechuudha. Maaliif karaa itti deemtu sin qabdu, namaa sin beeytu. Bas ati jireenya kee guutuu osuma wuu jettee, osuma boochee, osuma waa meeqaf dura qabdee, osuma bas maal waan hin jeesanii hin beeku. Warri biyya namaa keessa jirtan, dhalaan akka xiyyaa rakkoo akka xiyyaa tana mudatte ni beeytanii. Inshaallah an waa hunda keessa dabreetiin jira jeetiin yaada. Maaliif nama takka argachuu jechuun waan guddaa. Maaliif namni takka si maddii jiraate abshir, obboleettiin qabaanne anaa obboleettii sii ta'a. Yoo nama hin qabaanne anaan nama keessan guutuu sii ta'a siin jettu. Ji'ee namni takka onnee dhaatee si bira dhaabbachuun waan guddaadha. An nama akkas naan jiru karaan itti deemu dhabee mana keessa erganiifin akkatti ulee isaa dura taa'e, bas uluma isaa ta'an galgaluu ganamuu bas ulee isaa malee karaan itti deemus hin qabu. Uleen isaa hiraata naa taate, laaqana naa taate, gadaa naa taate. Uluma isaatiif boo'insa isaati. An namni duraan na beeku silaa har'aan tan na arge hedduu takka natti ulfachuun oolu, alhamdulillah, laakiin wanni hundinuu takkasitti hordoftoota keenya an wanni inni balleesses hin jiru, wanni hin godhees hin jiru. Akkuma argaa turtan amma dura masa jaartiin fuudhanaan jee akka dhalaa na fidaa tures arkaa turtan. Akka dhalaa mana fidataa tures arkaa turtan. Sanii achitti dhiisi. Ayaama iidaa guddaan akka natumaa ture arkaa turtan. Haa na tumu, waan fedhelleen haa godhu, hayyee meenin taa bultiidha gaa'e karan itti deemus hin qabu. Biyya namaa tana keessa ummaa tiyya, abbaan kiyya jiraatee, namni kiyya jiraatee bakka inni itti gabba'u hin qabu yaadee jiruufin isa jala mataa kiyya qaqqabee, yaa Rabbii kiyya, guyyuma takka namaa wal na gansiista, guyyuma takka nama nattis ni baasta, namaa wajjin wal in arga, Oromoo wajjin wal in arga. Ammaal qixaaxa maaliin qaba Oromooti? Namu dhalaan tun numa heerumtiif hin heerumee bara. Numa heerumtiif hin heerumee heerumee. Akkasin rakkattani warri mee akka kiyyaa kanatti hiraaramtanii hiraar namallee sin dubbisiisuun telefoona kiyyaa narraa cufatee, Facebook kiyya cufee, waan hunda narraa cufatee, harka ifi galfatee, khalaas an nama kiyyaa sin dubbisu, ifiif dubbisa. Hoonna salaam alaikum jee, waalaikum salaamii isaanii akkanan deebisuuf hin barbaadu. Waan akkas ta'eef hin beeku. Isinoo akkuma kiyyaa kana jirtani, warri akka kiyyaa kana rakkattan mee, wallaahi rabbi keessa sinaa baasu. An du'aayin sinii godha, du'aayin haa godhaadha.